Ashamaa kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan miidiyaa Kiilolee odeeffannoo dhimma Tigraay wal qabatee miliqee bahee isin biraan geenyaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Addi bilisa baasaa uummata Tigraay murna Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu Shaabiyaa waliin ifatti tokkummaa uumeera. Gareen kun tokkummaan mootummaa Itoophiyaa fonqolchuuf waliigaluu isaanii icciitiin marii isaanii miliqee baheera. Akka icciitiin gola isaanii keessaa baheessutti ji'a fulbaanaa bara 2018 fi eebba piroojeektii hidha laga Abbayyaa osoo hin geenye mootummaa Gibxi waliin magaalaa Finfinnee to'anna jechuun imala karoora qabsoo lafa kaawwachuu isaanii icciitiin marii isaanii harka miliqee dhagahameera. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin baajeta naannoo Tigraayiif kennu sochii waraanaa murna adda bilisa baasaa uummata Tigraayiitiif akka hin oolle karaa of eeggannoo qabuun hordofuu qaba. Dabalataan immoo karoora murni badii gaanfa Afrikaa kanaa fashaleessuuf sochii dippiloomaasii cimaa biyyoota addunyaa biroon waliin hojjechuu akkasumas humna waraana isaanii sakatta'uun irra jiraata. Egaa jaallatamtoota keenya qophii keenya asumarraan golomnaa yeroo gaarii qabaadhaa. Galatooma.